Bakka tana gaana dhaggeeffadha. Taan al-al'aab warriyaadiyyaat, taphaa fi ispoortiilee daguu keessa wanni nama naqu. Taphaa fi ispoortiilee silaa ispoortiin barbaachistu bar diina islaamaa keessatti ispoortiin barbaachistuudha. Egaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allahan jalla jalaalu mu'mina laafarra bar mu'mina jabaa fadhaan jenne, garuu cufa isaanii keessattuu gaarii jiraa jee bar. Wa fi kullin khayri jeega. Ee, mu'mina wahayyuttuu jabaa bar, obboleeyyan keenya. Wahayyuttuu jabaa, ulamaa'iin ammaa yeroo fassartu wahayyuttuu jabaa kate, wahayyuttuu iimaana isaatiin humnaan waan meeqatti. Amma tapha ammaan tanaa yoo laalte bar, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, mee ganda cufaatu hin jirtu, play station hin jirtu. Egaa puuliin hin jiru. Aya, baankeeroo. Aya, obboleessoo, mubaayila ammaan tanaa namutu mubaayila smartphone qabaa bar, mubaayila aaqila qabaa, garuu irra hedduun isaa aaqilaa mitiin sin jaa, kalqin miskiina. Ee, geemii irratti gootaa bar, geem irratti gootaa bar, geem teessee mana nama cufaatu wifi jira, geem irratti buustee yeroo sa'aa ta'e meeqaa meeqatti ajjeesta, obboleessoo. Isii tanaatu tuutuutu gaflaa keessa daguu akka akhiraa hin yaanne, obboleessoo. Siraaxaa jira, mahsharaa jira akka hin yaanne nu godhu taphaa fi ispoortiidha. Ani isii hin godhinaa, ispoortii faa hin godhinaa hin jenniin isin hin jaa, obboleessoo. Laaltana, sallu ala nabi. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam ispoortii zamana isaa jirtu, bi abii huwa wa ummii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irraa hidinniinee yoonin isiniin jee akkam jettan? Laal, كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده وأبو داود في سننه والترمذي في الجامع وصححه علامة الألباني لغيره كما في صحيح ترغيب، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من سكن البادية جفا، ومن اتبع الصيد غفل، ومن أتى أبواب السلطان افتتن جي. من سكن البادية، namni baadiyyaa taa'e، جفا، ni goggogaa jee, obboleessoo. الأعراب أشد كفرا hin jenne? Ee, tanaafi isaanuu magaalatti kana jaani, obboleessoo. Ee, namni maaliif ni beeytanii? Haafiz Ibnu Hajar rahmatullaahi alayhi rahmatan wasi'a yoo akkasirratti irratti dawwamee jee adi antaniin itti fadhe ta lammadaati ispoortiin isii. ومن اتبع الصيد، namni alloolamaa jala deeme، غفل، ni dagataa jee. Allooluu ni beeytanii mi, obboleeyyan kiyya islaamaa? Ni beeytanii mi? Ee, allooluu re'ee kuruphoo gaara kanaa bar ni jirti bar, waan meeqa alloollatta, obboleessoo. Ispoortiin san ispoortii seete jara waan san godhuu hin agarree boo? Qaama isaanii bar, obboleessoo, habba habbatti kun cufaatu kababbaqaqeen isiniin ja'a bar xunchaan isaanii. Ee, maaliif yoo san irratti dawwamte, obboleessoo, yoom adaanee salaanni na dabaruma jira hogguutu, maaliif isii san jala caca'u jira gaa. Namni huloolee mootummaadhaa dhufe ammoo iftutina, inni san ni mokkoramaa jee. Ee, ulaa mootummaa dura nama dhaabbatu rabbiin hin godhini. Aalima meeqaa fi daa'ii meeqaatu akkasi daaraa ta'een sin jaa bar. Eegaa gubboon beeytu gubboo nyaadhu sin jaa, nama si hamachiisa, waan meeqa si godha. Ifiif diinni isaanii laafoota kashlapheedha, atis kashlaphee si godhanii. Haa ilaali, ispoortiin tun faayidaan isii qabdu waliin laalu jirra, obboleen keenya. Ammaan tana irra hedduu ijoollee teenya mobaayila smartphone qaban as keessa gaafa tokko laala, ammaan tana Candy Crush tajaamtuut jiraami. Ni kofaltii nuti ni dabatta bar, tanaaf kofalta. Hin dhaabbattu bar, obboleessoo, hin dhaabbattu. Yoo leevilii olii geesse ammaas wifi update godhi isin jetti. Ammaas update gootaani karaa biraa si geessiti. Ta guyyaa takkatti dhumtuu miti gaa wanti. Ta biraati jira ammaas bar. Guyyaa 3, torbaan 2, guyyaa 21, baatii ta deemtu jira. Inuma ammaan tana ispoortii isii yoo laalte, obboleessoo, namaatu daawwatee ilaalaa bara. Arafaan akkasitti walitti hin qabamnuun sin jaa bara. Nama geemsan laaluudhaaf online geemi jira. Namaa waliin katabattu, koompitara waliin katabattu jira. Mee ijoolleen teenya maal taate gaa? Mee maal taate? Mee bar, mee bu'aan isiin goote hawaasa keessatti mee maal taate? Urjii taate, fakkeenya godhate, akka silaa abaluu ilmi kiyya naa ta'e eenyu jee, eenyu jee, obboleessoo? Eegaa. Mee naa himi gaa, nuti mataa keenyarraa jalqabiitime. Daaraa si gootii obboleessoo sa'aa meeqa guutuu akkaan siin jee, ta sa'aatii mitii bartun, ta sa'aatii miti. Gaafa ijoollee bar nutis, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, yeroo bakka garii ammaan tanaan jeeni, obboleessa kiyyaan hin jee, nama yaamtan dhabdaniititi ana muhaadaraa na yaamtanii hin jeen. Masgida alladhi masgida kana nin beekaa, ani sheekootii keessa jirtuun beekaa, ahlus salaa wal fadli wal juudi ulamaa'ii keessa jirtuun beekaa. An Ramadaana dhufeetiin asitti salaata bar. Ijoollee khushuu'aa qabduutu nama salaachisa. Imimmaan qabachuu hin dandeessu isa duubaa yoo salaatte ati akkas. Nama dhukkubsataa yaamtanii hin jeen. Nama miskiina kophee teessan isinii qabuu hin malle akkamiin na yaamtan, obboleessu nama biraa yaamtu? Ijoollee dirree haa ustaad akkamii akkana jetta marree. Gaafa duraa nutis gaafa ijoollee yeroon dardara akka kiyyaa agaru, obboleessoo, nutis dabarsine garuu akkanatti nun gorsine ni jiraami walitti qabee gorsa keessatti nama dhawuun agarre tun na keessa jirti dhiisuun qaba. Maariyoo san xiqqoodha humaa ta'ammaan tanaa maariyoo miti, ajallakumullah, torbaan sa'aan deemtuun siin jee bar, baatii deemtii numa deemti, abdeetuma godhii siin jette ati. WiFi namaa jala teesseetuma abdeetuma godhaa ooluudhaati. Haayamee ijoolleen teenya mee gaa mee ija isaanii dhukkubsu, qaama isaanii dadhabsiisu, ibaadaa jettaa hunnoo kashlaphee waan takka hin danda'u. Yeroo khutubaa imaamtichi keenya yoo daqiiqaa 5 dheereesse sijja. Maaliif duute gaa, dadhabne gaa. Ispoortii geema, obboleeyyan kiyya, daaraa nama gootiin isiniin jaa. Walii galuu jirraa miti? Dhagayuu jirtanii likkitti?